Akka nama godhu. Hidhi moocha Na dhiisi ani waan akka nama hin goone ani khayrii namaa yaaduu malee takkaa daba namatti yaadee hin beeku ani. Us. Na dhiisi. Us afaan. Na dhiisi ani haadha ilmaaniti ilmaan irraa na ajjeesin haadha. Yuutuuba wardaatii fi biinii harkaan gahannee jirra. Yuutuuba biinillee harkaan gahannee jirra. Bilbila biinitii fi bilbila wardallee irraa fuunee jirra jechuun obboleeyyan kiyya. Harkaa qabna. If harkaa qabna. Amma bobbaan keenya gara warbuudha wardaa baasuudhaa fi miciyyoo mujrimtitti mata garaa jabaattu ta gartee garaan isiidhaa akka sibiilatti jabaatu miciyyoo raamata hin qabne san qabuudhaaf imalli keenya itti fufaa nu faana turaa isin jenna obboleeyyan kiyya. Viidiyoo tana hamma dhumatti ilaaluudhaan nu faana turaa isin jenna obboleeyyan kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu hordoftoota fi kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoodha. Hashama harka fuunee kan amantii adda addaa qabdan hundi keessanuu bakkuma jirtanitti salaamtan teenya tan jaalalaa tan onni irraa burqite isin bira haa geessu jecha baga gammaddan baga gammanne obboleeyyan kiyya gammachuu teenya fi gammachuu teessan caalaa wanni caalu hin jiru. Obboleeyyan kiyya namni hordoftoonni keenya kan booyaa turtanis baga gammaddanii arra gartee gammachuu addaa waan dhufeen isinitti muyaana nagaan manatti gallee jirra alhamdulillah rabbil alamin nagaan baane nagaan manatti gallee beekan keenya salaamtaa gaafadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin hundi isin jecha waan baaneef harkannee gallee jirra manatti amma mana jirra. Amma walumaan innummaan waan jiru isiniif haa ibsu. Akkaataa waan irra geenyee waa hunda keessa viidiyoo waan taa'uutu isiniif gadhiisuu deemnaa jechuudha ammaan tana. Egaa obboleeyyan kiyya biiniin akkuma beekamu harka keenya galee jira. Hammaama yookaan mana fincaanitti hidhamee hidhaa dhaabbatu jira. Obboleeyyan kiyya aljazaa'u min jazii al amal jee rabbiini jazaa wamati dalaydeen sii kafalamti jee obboleeyyan kiyya. Biinii akka godhuu qabnus isin turutti hima. Haga ammatti immoo biinii qabneet hammaama yookaan mana fincaanii sagaraa keessatti hiine sagaraa keessa dhaabbatu jira. Nutis nagaan manatti nagaan baane nagaan milkooyne manatti gallee jirra. Alhamdulillah rabbil alamin amma wardaatu nu hafe wardaa deemnee baasuudhaan nu hafe biinii funyaan qabne oofnee bakka wardaan jirtu nu geessee wardaa qabuutu nu hafe jechuudha obboleeyyan kiyya. Tanaafu wardaa fi miciyyoo san deemnee achi baasutu nu hafe jechuudha obboleeyyan kiyya. Du'aayii nu godhaa. Takkittii tanaatu nu hafe. Takkittii tana gaafa milkooyne waliin bashannannee waliin kofallee waliin taphanna. Wardaa tiyya yooni fi gartee na jalaa dhukkubsattes nan wallaannadha. Obboleeyyan kiyya maal isaan naa wallaananii miti anuu nan wallaannadha. Jazaa isaanii ammoo isii duratti hidheetin isiin jilbaan lafarra ooftee irraa kafalatuu teessi. Eegaa obboleeyyan kiyya tanaafu wanni biraa hoo warroottan gartee as keessaa nama zollomaa jirtan nama azzabaa jirtan fakkeenya guddaa isiniif ta'u gaafa furmaatee azzabaa turtan furmaateen baateet isin hin qabamne ammoo gaafa na azzabaa turan gaafa duraa gaafa jalqaba biiniin faan natti bitamanii na azzabaa turan Isaan ijoollee haftellee qabeetin jiran. Biinii fi ijoollee haftellee qabeetin ture. Haa ta'u immoo biinin na wajji nyaatee na wajji dhugee akka obboleessaa fakkaatee na seenee akkasitti akka ajaa'ibatti waan hin taane narratti raawwatee jechuudha. Biiluu garaa kaayyatee. Jalqaba namni isa zollomes hin jiru. Isaan na zollome isaan na miidhe Biiftuudhaaf bitamee gaaf san na miidhe. Biiftuun garuu jaalalarra dhaabbattee kana hunda dalagde. Haa ta'u namni jaalalarra dhaabbatee waa hunda hin dalagne hin jiru. Ammoo biiftuun arra na bira dhaabbattee na jajjabeessitee micaa kana naa goote. Akka micaan kun deemee micaa kana na wajjin qabu naa goote. Rabbi jazaa haa kafaluufi haa galatoomu isallee rabbi umrii haa dheeressu. Obboleessa kiyya obboleessa rabbii godhadheetin jira. Waliin jirra obboleeyyan kiyya. Ammoo micaan kun dandeettillee ni qaba. Warroottan magaalaa sanaa keessa jirtan hundi keessanuu warroottan rakkoo keessa jirtan mucaan kun isin bira dhaabbata anaatu akka isin bira dhaabbatu godha ammoo osoo isin bira dhaabbatuun duratti rakkoo keessaa hin baane wardaan ilmaan irraa hidhamtee dhala jirti kan qabame biinidha nama wardaa qabeetu qabame malee wardaan hin baane amma hojiin keenya gama wardaa baasuti waan ta'eef tanaafu obboleeyyan kiyya beekan warda yeroo baasu deemnu yoo ni figaa achitti humna dabalataa qabaatanis ni baafnaa miti. Abdii qabna ol fira. Eeywa tanaafu humna dabalataa yoo dabalatanis yoo ni figartee viidiyoo arganii haa humna dabalatan taates biiriin nu harka jira rakkoon takka hin jirtu jechuudha. Abbaan waan kana abbaan waan kana dalage biiriidha waan ta'eef Rakkoon takka hin jirtu ni baafna. Wardaan akka waan baatetti ilaaladha. Obboleeyyan kiyya Viidiyoo amma amma viidiyoo isinii maxxansina. Waan irra geenye takka takkaan waan hojjetaa jirru qabatamaa waan irra geenye milkii teenya fi khasaaraa teenya Rabbi khasaaraa nu mudini isin biraan geenyaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya Rabbi nun khasaarsin. Gololchaan baheetuma khasaaree hin deebu. An dur irraan irra ture alhamdulillahi rabbil alamin hin bahu gabbaanan milkaa'eetuma hin deema. Maaliif jennaan obboleeyyan kiyya saba kiyyaan na duuba jira obboleeyyan kiyya qaqqaaliin na duuba jira na duuba jirtanii du'aayi naa godhaa jirtanii du'aayin teessan du'aayin du'aayin waa meeqa namarraa daleetti waan sitti as deemaa jiru fi waan amma ati godhuudhaa deemtu kana hundaa'u sirraa hojjettii jechuudha du'aayin du'aayin amma maan daleenya jedha namni asirraa mana kanatti yoo daleenya asirraa gabbaatee balaas qunnamuudhaa deemtu sirraa injifatti du'aayin asirraa gabbaatee haajaati nam milkaa'ettee itti deemtu du'aayin akkati milkooytee galtu si gooti. Egaa obboleeyyan kiyya tanaafu du'aayii teessaniin nu bira dhaabbadha nu jajjabeessadha. Du'aayin teessan haala dalagaa jirti. Insha Allahu ta'ala Rabbiin baar keenyallee haa baasu Rabbiin nasruu keenyallee haa baasu insha Allahu ta'ala wardallee Rabbiin nuuf haa baasu. Obboleeyyan kiyya hundi keessanuu amma akka waan qalbiin takka na taateeti maaliif jennaan diina tokko yeroo eeyyo harkaa qabne diina Waan isaanii waan harka qabnu. waan namootii harkaa qabne jechuudha waan nama waan kana dalage harkaa qabne. Kanaafuu ishii jennee ammaa tana baasuuf illee isa waan mootii Salphaadha. Inni salphaadha. Isuma kana gurra micciirree fuunee geessina. Maaliif dantaa isaaniif jee hoggaa haarabaa itti qaqqabne yeroo haarabaa qaama isaa kanatti qaqqabnee guggubne dantaa isaati jee dhaqee mana nu garsiisaa jechuudha bulee kiyya. Tanaafuu du'aayii teessan qofa isin irraa barbaanna. Akkuma argatan yeroo qabnutti sanitti dhaa takka irraa oolan. Dhaa takka irraa oolan. Amanee. Du'a kana du'aa nurraa dhiisi. Harka namaa guutu maaliif namni harka namaa guunne waan hunda hin beekne deemee nama kana irra dhoksuu hin beekne namni kun irra dhoksuu hin beekne lafuma kee waan nama miidhuu hin danda'u. Hin danda'u. Maaliif? Itti yaadu qaba. Itti yaadu qaba ilmi namaa tokko. Na abbaan fedhee manatti si galfatee sazzabuu ma danda'a. Garuu ammoo akka leencatti gartee baroodanii akka gartee sa'aatti marratuun bu'aan qabu. Biiniin amma qabamee jira. Biiniin nu harka jira. Haruma gartee halkan guutuu asii bu'aa bula kana. Kanaafuu inni ammaan tana waan as jiruuf isallee yoo feetan viidiyoo irraa barreetti yeroo isa isaan fuunee asii achi geessinu irraa isin baruu dandeenya viidiyoo jechuudha. Daruudha. Yeroo karaa manaa oolu. Yeroo mana karaa Gurra isaa itti irraa duubatti viidiyoo irraa manaa geesse. Oofnee mana isaa geessine ishee warra akka baasnu goosifnaa jechuudha. Beekamaadha. Kanaaf obboleeyyan kiyya nu eeggadhaa isiniin jennaa eegaa obboleeyyan kiyya amma yuutuubni wardaadhaa nu harka galee jira kan nu hafe wardaadhaa jechuudha. Yuutuuba wardaatii fi biinii harkaan geennee jira. Yuutuuba biinillee harkaan geennee jira. Bilbila biintii fi bilbila wardallee irraa fuunee jirra jechuudha obboleeyyan kiyya. Harkaa qabna. Ifa harkaa qabna. Amma bobbaan keenya gara wardaa baasuudhaa fi miciyyoo mujrimtitti garaa jabaattu tagartee garaan isiidhaa akka sibiilatti jabaatu miciyyoo raamata hin qabne san qabuudhaaf imalli keenya itti fufaa nu faana turaa isin jenna.